walqixa digdamii fi xaa shanii ta'a ida'u. Walqixa meeqadha? Meeqa? Ja'a ida'uu meeqa? Sadii jedha. Walqixa meeqa? Akkan jirtan hordoftoonni fi kabajamoon chaanalii Learnijuu kun chaanalii haaraadha waan ta'eef subscribe, share, like, comment gaaffii yaada yoo qabaattan garaa koomentiidhaan na beeksisuu naandeessuu. Viidiyoon keenyarraa Gilgaalaa keessa deebii boqonnaa 3 barattoonni baay'een nu dalagii jedhaa turanii kan kutaa 7 jechuudha. Kutaa 7 boqonnaa 3 Gilgaalaa isa xumurara kan jiru kan barattoota kutaa 8dhaaf irra caalaa barattoota kutaa 8 ministiriidhaaf qophaa'an gaaffiin irra caalaa kan bifa akkasiidhaan kan dhufu waan ta'eef mee waltaadhaan haa dalagnu jechuudha. So gaaffii isa jalqabaa gaaffii armaan gadii gatii xaa barbaadedha. So gatii xaa barbaaduudhaaf gaaffii isa jalqabaa maal jedha? 8 jala meeqa? 2 xaa walqixa meeqa? 12 jala meeqa? 9dha. So maan tolchinaa hin salphisna amma kana 12 kana 3dhaaf gaafa hirru meeqa ta'a? 4 ta'a. 9 kana 3dhaaf gaafa hirru meeqa ta'a? 3 ta'a. So haala kana yoo salphisna immoo maan goona? Kiriskiroosa yookaan qaxxaamura baay'isna jechuudha. 8 baay'isu 3 meeqadha? 20 fi 4 ta'a. 2 xaa baay'isu 4 meeqadha? 8 xaa ta'a. Xaa qofaatamni 8 xaa walqixa 20 fi 4. Gatii xaa argachuudhaaf jala meeqa? 8 jala 8 jenna. 8dha yoo badu gatiin xaan kenna meeqa ta'a? 3 ta'a jechuudha. Haa mirkaneeffannu mee bakka buusne jechuudha. 8 gatiin xaan kenna meeqa jenneerra? 3 jenneerra. So 3 walqixa meeqa? 12 jala meeqa? 9. 8 2 baay'isu 3 meeqadha? 6 walqixa 12 jala 9 jechuudha. Maan tolchitan isanii fakkaata? Yoo barbaadan kiriskiroosi baay'istan, yoo barbaadan immoo hin salphistan jechuudha. Walqixa akka ta'e beekuudhaaf. Yoo salphisnu kana meeqa arganneerra? 4 jala meeqa? 3 arganneerra. 8 ammoo 2dhaaf gaafa hirru 4 ta'a. 6 ammoo 2dhaaf gaafa hirru 3 ta'a. Kanaafuu gatiin xaan kenna meeqa sirriidha jechuudha. So isa lammaffaa haa dalagnu jechuudha. Isa baa jechuudha. Lammaffaa osoo hin taane baa xaa jala xaa ida'uu 5 walqixa 1 2 jechuudha. Amma immoo kan salphisnu hin jiru jechuudha. Salphatee taa'ee jira jechuudha. Kiriskiroosa inni baay'isuu qofaadha jechuudha. Haa baay'ifannu jechuudha. Maan tolchinaa? 1 jenna. Isa kana jechuudha. 1 xaa ida'uu meeqa? 5 akkas tolchina. Walqixa xaan jira mitire? Xaa kana isa 2dhaan baay'isa. Meeqa ta'a? 2 xaa ta'a jechuudha. 1 baay'isuu xaa meeqadha? Xaa ta'a. 1 baay'isuu 5 meeqadha? 5 ta'a. Ida'uu 5. Walqixa meeqadha? 2 xaa ta'a jechuudha. So gatii xaa kana qofaatti hambisiisuudhaaf maan tolchina isanii fakkaata? Isa 5 kana as dabarsina. Isa 2 xaa kana as finna. Iddoo kana poozitiivaa miti jiru. Gamasa dhufu negatiiva ta'a. Xaa hir'isu meeqa? 2 xaa ta'a. Walqixa innis kunis maan poozitiivaa miti gamasa deemu maan ta'a? Negatiiva ta'a. Negatiiva meeqa? 5 ta'a. So xaa hir'isuun 2 xaa meeqadha? Negatiiva xaa ta'a. Walqixa meeqa? Negatiiva 5 jechuudha. Amma gatii xaa argachuudhaaf iddoo kana tokkotu jira jechuudha. Tokko xaalee hojjenne rakkoon qabu. Jala negatiiva tokko akka saniif galuudhaaf jechuudha. Jala negatiiva tokko
negatiividhaan asis negatiividhaan tokko tokkodhaan xaan keenya meeqadha? Poozitiiva 5 jechuudha. Mee bakka buusnet haa mirkaneeffannu jechuudha. Xaan meeqadha? 5 inneera. 5 iddoo kanallee meeqadha? 5 inneera. 5 iddoo meeqa? 5 wal qixa meeqa? Tokkorra 2 kun meeqadha? 10 10 jala 5 wal qixa meeqa? Tokkorra 2 5 5dhaaf hoo hirru meeqa ta'a? Tokko 10 5dhaaf hoo hirru meeqa ta'a? 2 so kanaafuu gatiin xaan keenya sirriidha jechuudha. Isa caarratti argama immoo. Isa caarratti argama. Isa caarratti argama immoo maaldha? 4 jedhee jala meeqa? Xaa wal qixa meeqa? 6 xaa ida'u meeqa? 3 jechuudha. Dubbataa malee sanillee dubbataa dalagaa cal'istanii hin daawwatina. Noottilee qaqqabataa takkaatatti hujanuus beekat malee cal'istanii hin daawwatina jechuudha. Hujaata jechuudha. Kan ammoo maan tolchina akkuma isa jalqabaata jechuudha. Kiriis kiroosii baay'isna jechuudha. Amma kan jecha maan tolchineera jalqaba. Tokkoon waan ta'eef 4 goone 2 tokko 4 waan ta'eef kaga jalqaba tokko inneera. Amma immoo 4 jenna. Achiin booddee maan goona? Xaa ida'u meeqa? 3 jen. Cuutta. Wal qixata. 6 baay'isuu xaa meeqadha? 6 xaa jen. Meeqa kun? 4 xaa jechuun 4 baay'isuu xaadhaan 4 xaa jechuudha. Ida'uu yen. 4 baay'isuu meeqa? 3 jechuudha. 4 baay'isuu 3 meeqadha? 10 fi 2 wal qixa meeqa? 6 xaa yen. Ammas gatii xaa qofaa tambisiisuudhaaf waan ta'eef maan goona jijjiiramaatti lakkoofsaatti hoo jiraate jechuudha. Lakkoofsuun jira akkasuma tolchinaa rakkoon qabu jechuudha. Kuni kana as gola finna jechuudha. Kun maadha? Poozitiivaadha. Gama soo dhufu maadha? Negatiivadha. 4 xaa hir'isuu meeqa? 6 xaa jen. Wal qixa. Kun gama soo deemu maal ta'a? Negatiiva 12 ta'a. So kun meeqa ta'a? Negatiiva 2 xaa ta'a. Wal qixa meeqa? Negatiiva 10 fi 2 jechuudha. So maan tolchina amma? Negatiiva 2 xaa wal qixa negatiiva 10 fi 2 jechuudha. Xaa qofaa tambisiisuudhaaf maan tolchina? Jala negatiiva 2 jala negatiiva 2 jechuudha gama lachuudha. Negatiiva 2 dha. Adda kanas negatiivadhaan 12 2dha foqoon meeqa ta'a? 6 ta'a jechuudha. Gatiin xaan keenya meeqadha? 6 haa mirkaneeffannu. 4 halluu jijjiiraa. 4 gatiin xaan keenya meeqadha jechuudha? 6 jen. Wal qixa 6 jen. Gatiin xaan keenya meeqadha? 6 6 ida'uu meeqa jen? 3 jen. Achiin booddee maaltu 4 jala 6 jen. Wal qixa 6 walitti fayyadeen meeqa ta'a? 9 ta'a jechuudha. Amma mee salphisaa. Kana 2dhaaf hoo hirru meeqa ta'a? 2 ta'a. 2dhaaf hoo hirru meeqa ta'a? 3 ta'a. 3dhaaf hoo hirru meeqa ta'a? 2 ta'a. 3dhaaf hoo hirru meeqa ta'a? 3 ta'a. So 2 jala 3 2 jala 3 jechuudha. Gatiin xaan keenya sirriidha jechuudha. Isa gaaffii lammaffaatti haa ceenu. Reeshoo lakkoofsota 2 1 gara 4 fi ida'ama lakkoofsota kanneenii 40 lakkoofsota 2 kanneen barbaadiyedha. So ida'ama lakkoofsota kanneenii meeqadha? 40dha jechuudha. So maan tolchina isanii fakkaata? Reeshoo lakkoofsota 2 jedhameti xaa bakka buufanna jechuudha. Kan tokko jedhu tokko xaa'en yookaan xaa jenna. Ida'ama isaanii jedhameti isaan 2 walitti deema. Kan 4 hin beekna ree hin beeknu 4 xaa jenna. Wal qixa meeqa? Meeqa nuu kennedha? 40dha. Wal qixa 40. Meeqa kun ta'a? 5 xaa jenna. Wal qixa meeqa? 40. Gatii xaa argachuudhaaf jala 5 jala 5
shaniidhaan badaa ishee shaniidhaaf qoqqoodnu xaan keenya meeqa ta'a? 8 jechuudha. Gatiin xaan keenya meeqadha? 8 jechuudha. Haa mirkaneeffannu xaa 8dha miti arganneerru. So xaani 8dha. So xaa ida'uu meeqa jenne? 4 xaa jenne. Walqixa meeqa? 40 jenneerra mitire. So gatii xaa meeqadha arganneerru? 8. 8 ida'uu 4 jenne. Maal baay'isuu tolchinare? 8 walqixa 40. Meeqa ta'a? 32 ida'uu meeqa? 8 walqixa meeqa? 40. So 40 walqixa meeqati? 40 jechuudha. So gatiin xaan keenya sirriidha jechuudha. Gatii xaa arganne jechuudha. Afaan immoo yoo qarshiin 980 namoota sadiif akkaataa reeshoo 2:5 hiirame ga'ee tokkoon tokkoon namoota barbaadiyyeedha. So namoota sadiifidha. Namoota sadiidhaaf mitire. So 980 meeqa? Akkaataa reeshoo 2:5 aman beennu mitire namoota 2 xaa ida'uu meeqa? 5 xaa ida'uu meeqa? 7 xaa jenne. Eeshi 980 walqixa yoo walitti idaan meeqa dhufe? 14 maali? 14 xaa jechuudha. So maan tolchina gatii xaa argachuudhaaf akka jalqabannetti jala 14 jenna. Asumattis balleessuu hin dandeenya bakka jijjiirres rakkoo hin qabu jechuudha. Bifa kanaanis yoo tolchine fakkeenyaaf 14 xaa akka saniif galuudhaaf akkas tolchaa jechuudha. 980 jijjiirama hin qabu jala 14 jechuudha. 14dhaaf yoo hirru meeqa ta'a? 70 ta'a jechuudha. So xaan keenya meeqadha jechuudha? 70dha jechuudha. So mee bakka buufne haa mirkaneeffannu jechuudha. 2 xaa jenneerra. 2 xaa ida'uu meeqa? Ida'uu 5 xaa ida'uu meeqa? 7 xaa walqixa meeqa jenne? 980 jechuudha. So 2 xaa jenneerra miti 2 xaa 70 ida'uu 5 xaa jenneerra miti 70 7 xaa jenneerra ida'uu 70 walqixa 980. So meeqa ta'a? 140 ta'a ida'uu 300 meeqa ta'a? 50 ta'a ida'uu qubaa isu meeqa ta'a? 490 jechuudha. 490 jechuudha. 980 ta'a jechuudha. So maal tolchinaa? Walitti idaanaa jechuudha. Kana meeqa ta'a? 700 ta'a. 700 ta'a. Kanaadhaan 790 ta'a. Kanaadhaan 700 osoo hin taaneeti 800 jechuudha. Kanaadhaan walitti ideen 980 jechuudha. Walqixa meeqa? 900dhaaf 80 jechuudha. So deebiin keenya sirriidha jechuudha. Bifa kanaan dalaguudhaaf yaala yoo gatii yoo aan gara xaa jechuun akkasii jennu a jala meeqa xaa jechuun sin dandeenya. Walqixa baan gara caa ta'e baan gara kamii caa ta'e jechuun akkasii jechuudha. Gatii xaa barbaada. Kanaan dura sirriitti dalagnee jira ni yaadattu. Akkaataa tolchine isa gaaffii jalqabaa irratti dalagnee irra kiriis kiroos qofa tolchu kiriis kiroos jechuudha. So a baay'isu caa a caa jechuudha. Xaa baay'isu baa xaa jechuudha. So xaa qofaatti hambisuudhaaf maan goona jala baa jechuudha. Baan badaa xaan keenya meeqa ta'a? A caa jala baate jechuudha. Haa mirkaneeffannu jechuudha. Gatii xaa meeqadha arganneeru? A caa jala baa jenneerra. So a caa jala baa waan jenneef a jenna. Caa jala maani? Baa jenneerra. Walqixa jenna. Maani? Baa caa.
maan tolchina sanii fakkaata kiriskiroosa akka jalqaba baay'isna jechuudha. So a baay'isu caa fi baa baay'isu caa jala baate jechuudha. Haa wajjin sirriitti na hordofaa akka hordoftan nan barbaada. A jala maani caa akka sanii galuudhaaf ko baa neera mitire baa jala maani caa jenneera. So hin baay'isne kiriskiroosi akka jalqaba innee baay'isu caa jala maani baate mitire wal qixeen a baay'isu maani caan a baay'isu caa jechuun caa jechuudha. So kana waan ta'eef as tokkottu jira o baay'isnu maal ta'a baadhaan bada caan wal qixa maaniiti caa ta'ee jechuudha. So bifa kanaadhaan dalaguudhaaf yaalaa saniin jedha. Persentii 70 lakkoofsa meeqattu 21 ta'a. Lakkoofsa meeqattu 21 ta'a jechuudha. Lakkoofsa isa kamittuu persentii 70 21 ta'a jechuudha. Persentii 70 lakkoofsicha hin sun ta'e lakkoofsa meeqattuu isa ta'a. So waan ta'eef 21 lakkoofsicha hin beekna xaajen wal qixeen torba jala meeqa persentii 7 waan jedhe jala 100 kiriskiroosi torba isu torba xaa'e wal qixa meeqa 2,100 so xaa argachuudhaaf jala torba torbaadhaan badaa gatiin xaan kenna meeqa 300 ta'a jechuudha. So deebiin keenya 300 dha jechuudha. Mee mirkaneeffannu ree. Persentii 7 lakkoofsa meeqattu 21 ta'edha mitire. So 21 innee jala meeqa inneera 300 mata arganneera 300 wal qixa meeqa 7 jala meeqa 100 jechuudha. Kiriskiroosi baay'isu kiriskiroosi yoo baay'istaan meeqa ta'a 1,100 wal qixa meeqa 1,100 ta'a jechuudha. So kanaafuu deebiin keenya maaldha sirriidha jechuudha. Viidiyoon keenyadha kana fakkaata jechuudha. Chaanaliin kun chaanalii haaraa waan ta'eef subscribe, share, like tolchaa. Gaaffii yaada yoo qabaattan garaa koomentiidhaan na beeksisuu dandeessu. Viidiyoo kana hanga xumuraatti waan na hordoftaniif guddaa galatooma. Viidiyoo birootiin hanga wal agarrutti nagaan naa tura. Naa jiraadhaa. Karo Oromiyaa keessa jirtan ka chaanalii Lerneejuu hordoftan hundi keessan akka miseensa guruppii chaanalii Lerneejuu chaalenjii kana irratti akka hirmaattan. Sababni isaa isan qormaata bakka fudhattan jechuun godinota Arsii, Harargee jirtu, Wallaggaan jirtu, Jimmi jirtu kun marti keessan qormaata iddoo fudhattan irraani qormaata fakkeenya barsiisan godhatti ta'uu hundi keessan kaafattanii gara guruppii Lerneejuutti ergitan. Kana malees barataan biraallee Arsiirraallee kaafatee gara koobbii Lerneejuutti. Kana malees barataan Wallaggaarraa kaasee innis gara guruppii Lerneejuutti ergeen booddee noo isan kadhibe kamittuu akka isan rakkise fuunes ammoo yuutuubii irratti hojjannee isaniif gadhiisna. Kunis sa'aatiin 12 wiixataan hanga kamisaatti gaaffiin kun kan isaniif dhiyaatu yommuu ta'u innis guruppii teelegiraamii Lerneejuu chaalenji kan jedhuudhaan kan qophaa'e yommuu ta'u hundi keessan chaalenjii kana keessatti akka hirmaattan kabajaan isan gaafadhaa. Baga gammadnee baga waliin gammannee baga gammaddan isan